لكي غرفمي غرفمي أنا ما غرفمي لكي غرفمي غرفمي أنا ما غرفمي أبا بغرا وربيو دما أبا بغرا وربيو دما مكا أبا مكا الماء مكا فرق الكلو واقع تقوتني أمنا آمين آمين يا واقع يغوفتا كينيا فايسا كينيا أرجمما كيتن نويقدي ساتي كنا في يرو كنا وان نغيسيف سيغلتي فنا غلني فلفني تيسو كيرت سيفاتو جالتمتوتا ماتي واقع يو بيا لاس كنجرتن بيا كيسا بكا دادا تيسني ميديا وسين ندان سغلي واقع يو أغا كنجرتن نغا كبجما واقع يو وليچا قرانيو أريتما جبسي mucicha ibraasatiin nagaa singaafadhaa akkam jirtu akkamiin yoo nageessanii amiin waaqni keenya uuman keenya akka balleessaaf cubbuu keenya osoo hin ilaaliin ija dhiifama isaatiin nu millatee du'oota keessaa jiraattota nu taasisee warra badan keessaa immoo nuyinis nu barbaadee sagalee isaa akka dhageenyuudhaaf yeroo kanaan kan nu ga'e biyya lafaa irratti anaafis afaan cubbamootaatiin gadaamitti abbootiidhaan samii gubbaa irratti qulqulloota isaa wareegamtoota isaa hundumaatiin maqaan waaqayyoo kan galatoome fi kan ulfaate nuuf haa ta'u. Yeroo isa waammannutti qulqulleettii qulqullootaa biraan bisuu kan hin dandeenye duumessi haraaraa makoodiin nageenyaa haati balaa haati keenya kennaa mucaa ishee irraa argatteen maqaan qulqulleettii dubaroo Maariyaamis kan kabajame nuuf haa ta'u. Qulqulloonni toloonni qulqulloonni duuka bu'oonni maqaan isaanii akka kennaa fi aangoo waaqayyo irraa argatanitti kan ulfaate nuuf haa ta'u. Eebbi abbaa keenyaa hangafa ergamootaa qulqulluu Gabri'eelis nu hunduma keenya wajjiniin haa ta'u. Egaa maatii waaqayyotu nama barsiisaa, waaqayyotu nama gorsaa. Yoo waaqayyo iccitii isaa namaaf hin ibsine, yoo waaqayyo sagalee isaa samiidhaa namaaf hin ergine, ilmi namaa dandee sagalee waaqayyo dubbachuu hin danda'u. Abbaan keenya raajiin Isaayyaas sagaleen waaqayyoo ibidda nama gubaa seefidhaa nama muraa jedhe. Kanaaf waaqayyo iccitii isaa ibsee kan fagaate dhiyeessee kan jirummoo sirriitti nuuf ibsee akka nu barsiisu akka nu gorsu iccitii duuka bu'ootaaf ibse sana hafuura qulqulluu samiidhaa duuka bu'ootaaf erge sana nuuf ergee akka nu barsiisu fedhaaf eeyyama isaa qulqulluu nuuf haa ta'u. Egaa akka eeyyamaa fi fedha waaqayyootti mata duree barnoota keenyaa godhannee kan nuyi waliin ilaallu wangeela Luqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 19 irraa jecha jiru ta'a. Maal jedha jechi kuni? Ani fuuldura waaqayyoo kan hin dhaabbadhu qulqullicha Gabri'eelidha jedha. Kan kana dubbate eenyu yoo jenne ergamaa waaqayyoo kan ta'e qulqulluu Gabri'eelin yoo ta'u kaayyoon barnoota kanaa inni guddaa fi inni ijoon dhalli namaa lafa kanarra gaafa jiraatu ergamoonni waaqayyoo waa'ee keenyaaf dura waaqayyoo akka isaan dhaabbatan beekanii akka isaan ergamoota kabajan ergamoonni bakka olaanaa akka isaan qaban akka beekanii fi jechuudha. Sagaleen kun kan inni nu ibsuu barbaade. Egaa Gabri'eel kun eenyu? Maaliif fuuldura waaqayyoo dhaabbata kan jennu gabaabsinee mi'aa ilaallu? Gabri'eel jechuun waaqni nama ta'ee namnis waaqa ta'ee yookiin immoo iccitii tawaahidoo kan nuyi jennu. Waaqni nama ta'eera namnis waaqa ta'eera kun iccitii maqaa isaa yookiin immoo hiikaa maqaa Gabri'eel jedhuuti. Karaa biraa yoo fudhanne tajaajilaa waaqayyoo jennee kennuu hin dandeenya. Qulqulluu Gabri'eel tajaajilaa amanamaa jechuu ni dandeenya. Mee maal jechuudha? Waaqni nama ta'e namnis waaqa ta'e Gabri'eel jechuun waaqni nama ta'e gaafa jennu Iyesuus Kiristoos waaqa ta'eetoo jiru ilmaan namaa kana fayyisuudhaaf qulqulleettii dubaroo Maariyaam keessa bulee samii irraa bu'ee foon ishee fi dhiiga ishee irraa dhiiga lubbuu ishee irraa lubbuu hirmaatee Addaam namummaadhaa ba'e Addaam du'e gara namummaatti gara jireenyatti deebisuudhaaf Iyesuus Kiristoos nama ta'e.
eenyu keessa bulee qulqulleetti dubaroo maaram keessa bulee inni nama ta'e kun eenyuun immoo waaqayyoodha namuma ta'e otoo jiru garuu raajii gurguddaa raawwateera nama ta'e otoo jiru garuu inni waaqayyoodha galanni ulfinni waaqa kanaaf haa ta'u mee maal jechuudha yeroo nan beela'e jedhu inni nama gaafa qurxummii 2 fi biddeen garbuu 5 gabaa 5,000 gaafa sooru garuu inni waaqayyoodha gaafa galaana gubbaa deemu inni waaqayyoodha gaafa fannoo muka jiidhaa baatee asiif achi daddarbatamu garuu inni nama gaafa hadhooftuu dhugu inni nama gaafa daadhii wayinii sana bishaan gara daadhii wayiniitti jijjiiree namoota cidha dookimaa irratti hirmaatan gaafa isaan obaasu inni waaqayyoodha kanaaf hiikkan maqaa isaa Gabri'eel jechuun waaqni nama ta'e namnis waaqa ta'e kan jenneef isa kanaaf inni taanu ergamaan kun dura waaqayyoo dhaabbataa jenne maaliif dura waaqayyoo dhaabbata laata ergamaan kun ganamaa galgala miti halkanii fi guyyaa sa'aatii 24 guutuu fuula waaqayyoo dhaabbata maaliif dhaabbata ilmaan namaatiif araara waaqayyoon gaafachuu ilmaan namaatiif dhiifama waaqayyoon gaafachuu ilmaan namaatiif araara waaqayyoo eebba waaqayyoo kochoo isaatti baatee fiduudhaaf fuuldura waaqayyoo dhaabbata qulqulluun Gabri'eeliin qofa miti ergamoonni daangaan qabanii kumaa kitila guyyaa dilbataa qilleensaa fi abiddaarraa kan uumaman ergamoonni danuudhaan lakkoofsa hin qaban miiliyoona 10,000 lakkaa'amu isaan kana keessaa qulqulluu Gabri'eel ilaalle malee ergamaan Gabri'eel qulqulluun kun manni kiristaanaa keenya waa'ee isaa yeroo hundumaa hin barsiisti keessattuu waggaa keessatti yeroo 2 mudde guyyaa 19 fi adoolessa guyyaa 19 bifa adda ta'een ayyaana adda ta'een manni qulqullummaa ortodoksii tawaahidoo ijoollee ishee wajjin ni kabajji otoo kanatti seenin dura ergamaan Gabri'eel kun yeroo samii gubbaa irratti waraanni ka'ee daabiloos waraana kaasee jeequmsa kaasee anatu abbaa keessan anatu waaqa keessan jedhee yeroo inni jeequmsa kaasu ergamaan Gabri'eel lakki waaqni keenya simiti ergamoonni nu cinaa jiraata hundumti keessan amma waaqni nu uume dhufutti cimni haa dhaabbannu bakkuma jirtanitti cimaati dhaabbadhaa jedhee lallaba samii irratti kan eegale qulqulluu Gabri'eelidha ergamaan Gabri'eel kun kana duwwaa miti hojiin isaa kakuu moofaa keessatti ijoollee 3 raajii Daani'eel boqonnaa 3 lakkoofsa 1 Anaaniyaa Azaariyaa Misaa'el yookiin immoo Sidiraaq Misaaqii fi Abdinaagoo isaan jedhaman ibidda keessaa kan baase qulqulluu Gabri'eelidha kakuu haaraa keessa dhumnee gaafa laallu wangeela Luqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 28 irratti qulqulleetti dubaroo Maariyaam yaa Maariyaam ati kan eebbifamteedha ilma deessa gammadi jedhee misraachoo nagaa kan itti hime qulqulluu Gabri'eelidha Zakkaariyaas lubichi Zakkaariyaas ajaja isaa fudhachuu dinnaan wangeela Luqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 20 irratti Zakkaariyaasin kan adabee qulqulluu Gabri'eelidha kanaaf ergamaan Gabri'eel hojii guddaa nu biraatii qaba fuula waaqayyoo dura kan dhaabbataniif isaan araara fi kadhannaa ergamaa jechuun maal jechuudha ergamaan tokko waaqayyo biraa gara ilmaan namootaatti ergamu maaliin araara fi nageenya fiduudhaan kadhannaa ilmaan namootaa immoo lafaa fuudhanii gara waaqayyo ilmaan namootarraa fuudhanii hin geessu yeroo baay'ee kan nu hubachuu hin qabnu kiristaanotaa yeroo baay'ee isin ergamoota waaqessitu Mikaa'ela waaqeffattu Gabri'eel waaqeffattu Suraafeel waaqeffattu Tagliyyee waaqeffattu hin jedhu no nuti kana waaqeffannu waaqni keenya angafaa Iyesuus Kiristoos qofaadha ergamoonni garuu ergamootuma jennee beekna manni qulqullummaas kanaan kan isaan kabajju hojii isaaniitiin kennaa waaqayyo irraa argataniin isaan kabajna malee nu biratti hin kabajamu malee waaqa jennee isaan miti kan galateeffannu isaan ergamoota waaqayyooti ergamoonni hin qotani hin haramani hin fuudhani hin heerumani hojiin isaanii halkanii fi guyyaa ganamaa fi galgalaa kochoo isaanii lamaan miila isaanii haguuganii lamaan fuula isaanii haguuganii lamaan balali'anii Iyesuus Kiristoosiif galata dhiyeessuu duwwaadha maatii waaqayyoo akka keenya fi akka keessan miti ergamoonni waaqayyo yeroo hundumaa kadhannaan fuula waaqayyoo dhaabbatu
araara gara waaqayyootti geessu waaqayyo irraa gara ilmaan namootatti nageenya fidu kanaaf ergamoota jedhamee maqaan isaanii waamame malee nuyi kiristaanonni isin waaqa Gabri'eel waaqa Mikaa'el waaqa hin jenne. Egaa gara mata duree barnoota keenyatti gaafa deebinu ani dura waaqayyoo kan hin dhaabbadhu qulqulluu Gabri'eelidha jedhe. Qulqulluun Gabri'eel kun egaa akka seera mana kiristaana Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti akka amma addunyaatti adoolessa 19 ni yaadatama hojiin inni hojjete raajiin inni dalage mee gabaabsine haalaallu kiristaanotaa. Egaa Gabri'eel hojiin inni hojjete keessaa gabaabsine gaafa laallu adoolessa gaafa guyyaa 19 dubartii Iyyaluuxaa fi mucaa Qirqoos jedhamantu ture. Qirqoos kun mucaa waggaa 3 mucaa xiqqaadha. Mucummaan isaa xiqqaa haa ta'uyyuu malee eeyyamni waaqayyoo isa wajjin waan jiruuf hafuurri waaqayyoo isa wajjin waan jiruuf nama guddaadha. Namni waaqayyoo wajjin jiru nama xiqqaa miti nama guddaadha maatii waaqayyoo. Akkuma qulqulluun Daawiti yaa gooftaa ana gadameessa haadha kootii keessa otoo hin jiru ija keetu na arge nama ta'uun koo otoo hin beekamin ija keetu na arge dhaladhee barri jireenya koos otoo hin lakkaamin gadameessa haadha kootii keessatti iji kee na arge akkuma jedhe mucaa xiqqaa kana Qirqoos kana otoo inni garaa Iyyaluuxaa keessa jiru iji waaqayyoo isa argee hafuurri qulqulluunis irra qufate. Egaa guyyaa kana gaafa adoolessa 19 kana Qirqoos guyyaa itti ibidda keessaa baa'e qulqulluu Gabri'eel dhufee fannoo isaatiin bishaan tuqee guyyaatti ibidda keessaa isa baasee kanaaf manni qulqullummaa keenyan kabajji. Seenaan Qirqoos gabaabsinee gaafa laallu Qirqoos dhaloonni isaa biyya Roomaa Angobooniyaa naannoo jedhamu yoo ta'u kan inni dhalate abbaa isaa Qoosmoos haadha isaa Iyyaluuxaa dubartii jedhamturraa hin dhalate. Eenyu Qirqoos mucaan xiqqaan kun. Eega dhalatee booda haadha isaa waliin waggaa 3 eega jiraatee booda bara wareegamtootaa jennee manni kiristaanaa keenya yeroo hundumaa kan waamtu keessattuu laphee kiristaanotaa keessaa dagatamuu kan hin dandeenye bara Diyooqilesxiyaanos bara 303 kaasee manni waaqa harkee haa banamu manni qulqullummaa waaqayyoo garuu haa cufamu jedhee labsii kiristaanota mufachiisu labsii kiristaanota gara abiddaatti geessu labsii kiristaanota hin boqachiisne labsii hadhaawaa fi labsii hamaa baase mootiin hamaan maatii waaqayyoo. Maalaa ta'an laata Qirqoosii fi mucaan Iyyaluuxaa jedhamu kun abbaasaa Qoosmoos ergarraa adda ba'ee booda haadha isaa waliin jiraachuu eegale amantii isaan cimaa Iyyaluuxaanis cimtuu turte manni waaqa harkee garuu haa banamu manni waaqayyoo garuu haa cufamu waaqa harkee kanaaf sagadaa jedhee labsii hin taane gaafa Diyooqilesxiyaanos hin baasu Iyyaluuxaan baay'istee mormite. Lakki yaa Diyooqilesxiyaanos ani waaqa keef hin sagadu waaqati harka keetiin bocce waaqa ofiisaa fayyisuu hin dandeenye waaqa dubbachuu hin dandeenye waaqa nama miti ofiisaa fayyisuu hin dandeenye isa harka keen toshiteef ani hin sagadu jette. Sana booda isa kana baqatteetu gara biyya biraatti godaana eegalte biyya Hiqooniyoon jedhamutti mucaa ishee hammattee godaante maatii waaqayyoo. Otoo carraan kun nu ga'e nuti eessa deemna laata? Yeroo baay'ee gaafa godaansarraa gara godaansatti adeemnu gaafa wanti nu qonnamee gara biyya biraa deemnu waan gaariin nu qonnama jenna. Iyyaluuxaa garuu wanti gaariin hin qonnamne. Biyya keessa jiraattu Diyooqilesxiyaanos labsii kana gaafa baasu kiristaanonni baay'een isaanii akka shunkurtii mummuramanii kaan isaanii akka sa'aa gorra'amanii kaan isaanii immoo biyya isaanii baqatanii kaan isaanii du'a hadhaawaa du'aniiru. Iyyaluuxaan garuu mucaa ishee hammattee nan baqadha jettee nan boqadhas jettee biyya sanaa baatee gara biyya Hiqooniyoon jedhamutti baqatte maatii waaqayyoo. Egaa maal godhu carraan biyya sanaas isumaasiitu ishii mudate maaltu ishii mudate beektuu laata? Biyya sana bulchaa kan ture namicha Iskindros jedhamu ture. Iskindros kunis akkuma Diyooqilesxiyaanos nama waaqa harkee ishee isaaf sagadu ture waaqa harkeedhaaf maatii waaqayyoo. Waaqa harkee kanaaf gaafa sagadu Iyyaluuxaan mucaa ishee qabattee dhaqxee boqonnaan arganne baay'ee keenya jiraamu. Jireenyi nuyi jiraannu nutti bitaacha'ee biyyi nuyi keessa jiraannu nu ta'uu didee gaafa biyya biraa deemnu lakkii nan boqadhaa laata hojjedhee haaraan galfadhaa laata sammuun koo boqonnaa argadhaa laata nama ta'aa laata jennee biyya keenyaa godaanna naman ta'aa laata jennee biyya keenyaa deemna nan jijjiiramaa laata jennee biyya keenyaa deemna tarii carraan sanaa olii nutti dhufuu danda'a ergamaan waaqayyoo garuu nu wajjin jira yoo ta'e homtuu nu qunnamuu hin danda'u
fedhaa fi eeyyama waaqayyoo yoo ta'e omtuu nu argachuu hin danda'u. Ergamaa isaa waaqayyoo yoo nu ergame ibiddis yoo ta'e rakkinnis yoo ta'e gadadoon yoo ta'e garbummaa yoo ta'e omtuu nu argachuu hin danda'u. Iyyaluuxaa wajjiniin kan bahe Qirqoos wajjin kan bahe qulqullicha Gabri'eelidha. Waaqayyoo ergamaa qulqulluu Gabri'eelin ergee isaan wajjin baase. Gidiraa keenya keessatti, godaansa keenya keessatti, haratamuu keenya keessatti waaqayyoo ergamaa isaa akka nu ergu fedhaa fi eeyyama isaa qulqulluu nuuf haa ta'u. Kana booda Iskindroos kunis yaa Iyyaluuxaa Waaqa harkee kootiif sagadi yoo kana ta'e malee hin qalamta seefidhaan dhumtu jedhee innis labsii baase. Maal haa ta'u laata? Maal haa taatu Iyyaluuxaan? Maal haa ta'u mucichi Qirqoos? Waaqa harkee kanaaf haa sagaddu moo Waaqa harkee kana dhiistee Waaqayyoof haa sagaddu? Yoo Waaqayyoof sagadde carraan ishii immoo maal ta'a laata? Haa ilaallu. Lakki yaa Iskindroos ani Diyoqiliixaanoosiin baqadheen dhufe obboloonni koo hedduun dhumaniiru hedduun isaanis godaananiiru. Ani mucaa koo garuu baadhee gara biyya kee dhufeera. Boqonnaan argadha jedheen gara kee dhufe. Ati garuu boqonnaa maaf na dhorkita? Waaqa ofii isaati dubbachuu hin dandeenye. Waaqa nama fayyisuu hin dandeenye. Waaqa ofillee fayyisuu hin dandeenye. Waaqa harka kee bocceef ani hin sagaduu jette. Ulfinniif galanni Waaqayyoof haa ta'u. Dhugumatti Waaqa of fayyisuu hin dandeenyeef sagaduun barbaachisaa miti. Waaqa namni harkaan uumeef sagaduun barbaachisaa miti. Kiristaanonni baay'een isaanii ganama mana qulqullummaa dhufanii galgala mana Waaqa harkee mana Waaqa tolfamaa kan deeman danuutu jiru. Garuu abbootiin akkas jedhu. Waaqni tolfamaan kun ofii fayyisuu hin danda'u akkamitti nu fayyisuu danda'a? Dubartiitu jira jedhanii. Dubartiin kun nama callee lakkaa turte jedhu abbootiin gaafa fakkeenyaan barsiisan. Calleen kun ishiidhaaf amantiidha. Waaqa tolfamaadhaan na fayyisa jettee amanti. Sana booda callee kana too ibidda gubbaa teessee ibidda qabsiifattee callee kana lakkooftu. Calleen suni ibidda keessa jalaa buute garuu Waaqa jetteetu kan isheen waaqessitu. Sana booda jaartiin suni calleen sun obbaasuu gaafa didduu calleen keessa deeme jennaan callee ibidda buute calluma jedhuuf jette. Waaqa of fayyisuu hin dandeenye nama nuu jette Iyyaluuxaanis. Waaqa obbaasuu hin dandeenye nama nuu jette Iyyaluuxaan. Sana booda egaa hin duutu. Murtii du'aatu sanarratti gaggeeffama. Diyoqiliixaanoos jalaa baqattanii dhuftanis ana jalaan baatanii jedhe. Waaqayyo yoo nama wajjiniin ta'e garuu seefin nama hin danda'u. Duuti nama hin danda'u. Omtuu nama hin danda'u. Du'aa guyyaa afur bule Alaazaariin kan kaase Waaqayyoon Iyyaluuxaaf Qirqoos wajjin jira. Ergamaa isaa araara isaatiin eegumsa isaatiin Qirqoosiif Iyyaluuxaa wajjin jira. Qulqulluun Gabri'eeliin. Kana booda yaa haadha koo hin sodaatin jedhee mucaan xiqqaan haadha isaa jajjabeesse. Sana booda lakki Iyyaluuxaa sagadi jedhee Iskindroos. Egaa anillee homaa rakkoo hin qabu mucaa xiqqaa kana gaafadhaa jette. Mucaa xiqqaa kana mee gaafadhaa? Yoo mucaan kun hin saganna jedhee hin saganna. Mucaan kun yoo didamee isa gaafadhaa jennaan mootiin kun Iskindroos mucaan kun xiqqaadha jedhee goyyoomsuu barbaade. Akkamitti goyyoomsuu barbaade? Yaa mucaa nanaa yaa Qirqoos anuu gaafa guddatte mootummaa koo keessatti si shuuma. Biyyi lafaa irras kanaan jirti. Namni dhiiga namaa kan dhangalaasu. Namni cubbuu kan ittiin hojjetu aangoon sii kenna koottu gara koo. Kana taataa koottu gara koo. As koottu kana taataa kanan sii kenna. Maaliif barbaachise maatii Waaqayyoo? Addunyaan kun kan ishiin raafamaa jirtu keessaa tokko isa kana. Qirqoos garuu hin dhaggeeffate mootii kana. Si shuuma sin guddisa. Aangoo guddaan sii kenna mootummaa koo keessatti. Waaqa harki kanaaf sagadi yaa Qirqoos jedhe. Qirqoos mucaan xiqqaanii. Lakki yaa Iskindroos ani maqaan koos mataan koos eenyummaan koos kiristaanadha. Nuyi gaafa Waaqayyoon waaqeffannu maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu jenneetu hin waaqeffanna. Kanaaf Waaqa ofiisaa fayyisuu hin dandeenye. Waaqa obbaasuu hin dandeenye. Ofiisaa kan hin fayyisneef nuti hin sagannu jedheetu mucaan xiqqaan Qirqoosin jecha ulfaataa kana Iskindroositti gaafa dubbatu Iskindroos haaree mucaa kana darbate. Galanni ulfinni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Mucaan xiqqaan kun ilaala eenyutu wajjin jira laata? Eegumsa ergamaa Gabri'eelitu wajjin jira. Hafuura Waaqayyootu wajjin jira. Sana booda Iyyaluuxaanis baay'ee keessa ishiitti kadhannaa gochaa turte akka mucaa sun tole hin jenne waan ta'eef gammachuu guddaatu itti dhaga'ame. Sana booda mootichi kun haarraan kan ka'e guyyaa har'aa kana adoolessa gaafa guyyaa 19 Beenaa ibidda sirriitti qabsiisaa bishaan sirriitti danfisaa warreen nuun morman kana mootummaa kootiin kan morman hin jiraniiti jarri kun nuun mormaniiru waan ta'eef gara
ibidda kanaatti gatamuudhaan bishaan kana keessatti isaan affeelaa jedheetu ergamtoota isaa ergee Iskindroos bishaan danfisiisuu eegale maatii Waaqayyo. Utuu nu ta'e akkam taana laata? Wareegamummaan wareegamtoonni kaffalan waan salphaa miti. Lubbuu gibira kaffalaniitu. Dhiiga isaanii akka galaanaa lola'eetu bara. Kiristaanonni hedduun godaananiitu bara. Manni qulqullummaa yeroo san keessatti diigamtee dallaan ishii abiddaan gubateetu qulqulloonni amantii kana siin ga'an malee salphaatti hin dhumne. Cimanii dhaabbataniitu gaa rakkinaa fi ibidda keessa darbaniitu asiin ga'an amantii kana. Sana booda gaafa ibiddi sun sirriitti boba'ee bishaan sun sirriitti daffee bishaan sun ol utaalee baay'ee dafuurraan kan ka'e fagootti dhageessisa. Dirsaana Gabri'eelii kana doolessaa dubbisnee argachuu dandeenya. Sana booda iyya luxaan keessa ishiitti hin shakkite, hin sodaatte. Mucichis laalaa haadha isaatiin akkas jedhe. Maatiin keenya har'amee gaafa isaan dhiphatan nuyi maal jennaan warri mana kiristaanaa keessa deddeebinu. Ijoolleen keenya dhuguma sagalee Waaqayyoo nu jabeessitii laata? Ijoolleen keenya dhuguma sagalee Waaqayyoo barattee arjummaa Waaqayyootiin jabaadhu nuun jettii laata? Nuti maatii keenya maal dhaalchisaa jirra, maal kennaafii jirra maatii Waaqayyoo? Ijoolleen keenya sagalee Waaqayyoo barachaa jirtii laata? Qirqoos garuu xiqqaa ta'eetu akkas jedheen haadha isaatiin. Yaa haadha koo hin sodaatinii. Yaa haadha koo garaa kee muradhu nuti hin duunu. Yaa haadha koo kan nuyi waaqessinu Waaqa hundaa olii waan ta'eef hin sodaatinii. Anaaniyaa Azaariyaa Misaa'eliin kan baase yookiin Sidiraaq Misaaqii fi Abdinnaagoo ibidda boba'aa keessaa kan baase Waaqayyoon ergamaa isaa qulqulluu Gabri'eelin nuuf hin ergaa. Innis ibidda keessaa nu baasa waan ta'eef hin sodaatinii ittiin jedhee mucaan haadha isaa jajjabeesse. Ulfinniif galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Ergamoonni Waaqayyoo laalaa kaa. Dura Waaqayyoo kanan dhaabbadhani Gabri'eelidha jedheera kaa. Araara isaa fidee dhufa kaa. Ibiddaan kan dhaamsu Gabri'eelidha kaa. Kanaaf mootichi sun bishaan danfaa kana hin qopheeffate. Eega qopheeffatee booda iyya luxaanis jecha mucaa ishiitiin jajjabina argatte. Abdii horatteetu otoo ijji ishee ilaaluu sodaa tokko malee wareegamummaadhaaf gara abidda kanatti deemuu eegalte. Har'a baay'ee keenya meeqatu dallaa cabsee yaa'atoo gidiraan tokko nurra dhufe. Kiristaanonni hedduun isaanii wareegamummaa kan fudhatan bara. Kaansaa otoo baqatuu wareegamummaa fudhata. Kaansaa garuu manni qulqullummaa keessaan bahu jedhee kan wareegamus jira. Wareegamtoota jaarraa keenyaa Abuuna Phexros Phaaphaasii jaarraa jalqabaa yookiin luba Magarsaa badhaasaa yoo jenne. Wareegamaa bara keenya bara 2012 luba Daawit Tasfaayee yookiin immoo luba Phexros yoo ilaalle mana qulqullummaa keessaan bahu amantii koofin dhiiga koos nan dhangalaasa jedhanii warra sodaan dhaabbatan keessaa isaan kun isaan tokko Qirqoosii fi Luxaarraa waan barataniif. Duuka bootarraa waan barataniif wangeelarraa waan dhagaaniif kanaadhaaf kan isaan wareegamummaa kana fudhatanii malee baqachuu danda'u ture. Lubni abbaan keenya Phaaphaasiin jalqabaa Abuuna Phexros osoo ija isaanii ilaalanuu rasaasan gingilfamanii kan du'aniif baqachuu wallaalanii miti. Wareegamummaa qulqulloonni amantii wareegamummaadhaan siin ga'an kana wareegamummaa hin dabarsa waan jedhaniif waan kun isaaniif galeef. Nuyi maal taana har'a otoo carraan Qirqoosii fi Luxaa nu ga'e maal taana saboota Waaqayyoo. Dhugumatti Waaqa tolfamaa waaqessineetu lubbuu keenya oolfachuu barbaanna moo amantii keenya ishii dhugaa Waaqayyoon hin gannu. Waaqayyo irraa addan baanu jenneetu akka Qirqoosii fi Luxaa gara jabinaan gara abiddaatti deemna laata. Amma isinitti ni mayaa saba Waaqayyoo. Waaqni nu waaqessinu Waaqa isa guddaadha. Waaqni nu waaqessinu Waaqa addunyaa kana bituu danda'u, bulchuu danda'u. Barri kan isan daangessine, duuti kan isan dandeenye. Uumaa fooniif lubbuu Yesuus Kiristoos sodaan kamuu nu keessa jiraachuu hin qabu amantii keenya keessatti. Kanaaf saboota Waaqayyoo olii gajjooruu dhiisnee mana Waaqayyootti yoo deebine fala arganna malee eessayyuu fala argachuu hin dandeenyu. Qirqoosii fi Luxaan guyyaa kanatti gara abiddaa kana otoo hin sodaatin sodaa tokko malee wareegamummaadhaan gara abidda kanaatti deeman. Gaafa kana ergamtoonni Iskindroos kun jara kana fuudhanii bishaan danfaa kana keessaa fuudhanii gaafa kaan Waaqayyo samiirraa qulqulluu Gabri'eelin ergee qulqulluun Gabri'eel ergamaan Waaqayyo
inni kadhannaa ilmaan namootaa dhaga'uudhaaf hin rafne hin nuffine kun samiirraa ergamee fannoo isaa qabatee akkuma isaan bishaan kana keessa bu'aniin fannoo isaatiin bishaanicha gaafa tuqu bishaanichi hin diilallaa'ee jedha. Galanni ulfinni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Laala maatii Waaqayyoo wayyaa isaanirra somtuu hin geenye qaama isaanirra somtuu hin geenye Qirqoos fi Yeluuxaan bishaan keessa dhaabbatanii faarfannaa eegalanii jedha sagaleen Waaqayyoo. Galanni ulfinni ammallee dabalee Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Ergamaan Gabri'eelin fannoo isaatiin bishaanicha tuqee hin diilalleesse. Qirqoos fi Yeluuxaanis bishaanicha keessa dhaabbatanii faarfannaa eegalanii. Kanaaf nuti illee yeroo baay'ee Gabri'eeltu dhufee Waaqa biraa misraachoo nagaatu sarka jira. Ibiddaan dhaamsa Waaqni keenya bishaan hin barbaadu akka keenya jennee kan faarfannuuf kanaaf. Ergamaan Gabri'eel egaa guyyaa kana mucaa xiqqaa Qirqoos kanaa fi haadha isaa Armeessaa Yeluuxaa kana ibidda boba'u kana keessaa guyyaatti baase akkuma naanii Azaariyaa oolche akkuma Qirqoosiif gooftaan keenya ergamaa isaa nu ergee nu baasa jedhe Gabri'eel samiirraa ergamee kochoosaa galaana kanatti diriirsuudhaan fannoo isaatiin ibidda kana tuquudhaan bishaan qorraa taasisee inumaayyuu tsabala ta'ee fi Qirqoosii fi Yeluuxaan otoon gubatin wayyaan isaanii omtootoomaan ta'in galaana keenya keessaa ba'uu danda'aniiru. Kanaaf kiristaanonni guyyaa har'aa kana kan isaan galateeffataniif, kan isaan yaadataniif, kan isaan tsabalaa fi tsaadiqii qopheessaniif isa kanaaf yaa saboota Waaqayyoo kana dagachuun nurra hin jiraatu. Ergamoonni egaa hojiin isaanii guddaa yoo ta'eyyuu yaadannoon guyyaa kana yoo ta'eyyuu guyyaatti Qirqoosii fi Yeluuxaan ibidda boba'u keessaatti ba'an jettee manni qulqullummaa keenya akka addunyaatti ni lallabdi. Har'aoo ibiddi hin jiru laata? Har'aoo dafnuuf hin qophoofne laata? Har'a kiristaanonni baay'een du'aan jiranii laata? Har'a ilmaan namootaa gara ibiddaatti deemaa jiranii laata? Ibidda isa nuyi beeknu miti. Ibidda nuyi hin beeknetu nu gubaa jira. Dhiphinni ibidda. Duuti ibidda, boo'ichi ibidda, qoromsi gumnaa olii baay'achuun ibidda. Namoonni baay'een halkan ciisee ganama maali nan kaa jedhee yaaddaa jira. Halkan nyaatee ganama maala nyaadha jedhee yaaddaa jira. Maaliin ilmoo koo jiraachisa jedha. Inni kaanoo dhukkubsateetu mana siree ciisee yaaddaa jira. Dhukkubni addunyaa raasaa jiru yaaddaa jira. Inni kun ibidda. Maatii Waaqayyoo ergamaa isaa ergee Qirqoosii fi Yeluuxaa akkuma baraaree anaafis isiniifis ergamaa isaa ergee dhiphuu keenyaa fi ibiddaa dachee kanatti boba'ee jiru akka dhaamsuuf fedhaa fi eeyyama isaa qulqulluu nuuf haa ta'u. Kadhachuu qabna. Jilbeeffachuu qabna. Yaa Waaqayyoo ergamaa keenyaa ergi. Anaaniyaa Azaariyaa misaaliif kan ergite naa ergi. Qirqoosii fi Yeluuxaadhaaf kan ergite naa ergi. Imaam Misraachoo kan ta'e Gabri'eel naa ergi. Zakkaariyaasitti kan ergite Gabri'eel naa ergi. Elsaabeetitti kan ergite Gabri'eel naa ergi. Qulqulleetti dubaroo Maariyaamitti kan ergite Gabri'eel naa ergi. Jennee yeroo hundumaa kadhachuun barbaachisaadha. Gabri'eel hojiin isaa guddaadha. Daani'eelin afaan leencaa keessaa kan baase raajii Daani'eel boqonnaa lakkoofsa 22 irratti qulqulluu Gabri'eelidha. Kanaaf maatii Waaqayyoo manni qulqullummaa kananyas guyyaa har'aa kana guyyaa Qirqoosii fi Yeluuxaan ibidda keessaatti ba'an jettee ni yaadatti ni barsiisti. Maqaa isaaniitiinis immoo tsabalaaf tsaadiqiin hin qophaa'a. Kan isin simu ana sima jedhee Waaqayyoon waan ragaa ba'eedhaaf jechuudha. Kiristaanonni guyyaa har'aa adii uffatanii biyya alaasis biyya keessas hin galateeffatu hin kabaju jechuudha. Egaa kanumaa yoo jenne gabaabsinee ergamoonni tajaajilli isaanii maali kan jennu gabaabsinee ilaalla. Tajaajilli ergamootaa baay'eedha. Daangaa hin qabu, danuudha, lakkoofsa hin qabu. Guyyaa tokkoof ergamaan Waaqayyoo ta'uu biraa deemee akka muka silkii dhaabbannee amna turre. Eegumsii fi araarsummaan ergamootaan wajjin waan jiruuf garuu cimnee dhaabbanna jechuudha. Waaqayyoo ergamoota isaa waan nu erguuf halkanii guyyaa eegamna bar. Namni gaafa rafu baay'een isaa waan du'e achumaan hafutti fakkaata. Ganama gaafa dammaqu eenyutu dammaqsa laata? Arjummaan Waaqayyoo waan jara sana wajjin jiruuf. Kanaaf tokko kadhannaa namootaa ol baasu eenyu ergamoonni Waaqayyoo. Cubbamaan tokko gaabbii gaafa galu ergamoota Waaqayyoo fuulduratti gammachuu guddaatu ta'a jedha. Maaliif gammadu ergamoonni? Waan cubbamaan sun du'arraa deebi'eef hin barre waan biraa miti. Waan gara jireenyatti dhufeef waan biraa miti. Kana duwwaa miti. Lubni Zakkaariyaas gaafa ixaana aarsu wangeela Luqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 13 irratti cinaa ixaanichaa dhaabbachuudhaan ergamaan qulqulluu Gabri'eel yaa Zakkaariyaas kadhannaan kee siif dhaga'ameera ittiin jedhe. Kadhannaa namaa ol baasu ergamoonni yeroo qorumsa tattamaan nama qaqqabu dafanii nama qaqqabu.
Seera uumamaa boqonnaa 22 lakkoofsa 11 aga 12 yoo dubbisne Waaqayyoon akkas jedhee ergamaa isaa ergee Abrahaamitti dubbate. Ergamaan Waaqayyoo samiidhaa dhufee Abrahaam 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 jedhee waame. Mucicha irratti harka kee hin kaasini ittiin jedhe. Mucicha irratti waan tokko iyyuu hin godhini ittiin jedhe. Kana jechuun maanni yeroo itti Abrahaam mucaa isaa Yisaaqiin gaara Mooriyaatti qaluudhaaf Waaqayyo aarsaa qopheessuu gaafa deemu garaa Abrahaam Waaqayyo waan argeef utoo mucaan sun hin miidhamin albeen sun utoo isan kutin Waaqayyo ergamaa isaa ergee Abrahaamitti dubbatee oolas qopheesse fiira. Qoroomsa hamaarraas ooleera. Eenyu Abrahaam. Egaa kanaafi faarfannaa 34 lakkoofsa 7 irratti naannoo warra Waaqayyoon sodaatanii ergamoonni Waaqayyoo ni buufatu ni eegu kan jedhameef kanaafi. Qoroomsa irraa nama baraaru kan jedhameef kanaafi. Faarfannaa 90 lakkoofsa 11 aga 12 yoo dubbisnu daandii kee hundarratti akka eeganiif ergamoota koo fuuldura keetti nan ergaa miila kee akka dhagaan hin rukunne kopheen keessa akka hin gufanneefi jedha. Waaqayyo ergamoota isaa akka nu ergu fedhaafii eeyyama Waaqayyo isa qulqulluu nuuf haa ta'u. Maatii Waaqayyo egaa hojiin ergamootaa baddannuudha. Namoota seeran halaa hidhaman illee seenanii kan baasan hojii duuka bu'ootaa boqonnaa 5 lakkoofsa 19 aga 20 yoo dubbisne duuka bu'oota gooftaa seeran halaa hidhamanii mana hidhaa bananii rurrukutanii otoo waardiyyaan mana hidhaa jiru kan baasan ergamoota. Phexrosin mana hidhaa keessaa sansalata isaa ciree kan baase hojii duuka bu'ootaa boqonnaa 12 dhaqnee gaafa dubbisnu argachuu dandeenya. Ergamoota kanaaf ergamoonni gaafa dhiphoo keenya yeroo qorumsatti nu qaqqabu kanaaf nunis harka keenya bal'isnee Mikaa'ela nuuf ergi Gabri'eel nuuf ergi yaa Mikaa'ela aangoo Waaqayyo irraa argatteen kana naaf raawwadhu yaa Gabri'eel aangoo Waaqayyo irraa argatteen kana naaf raawwadhu jennee maqaa isaanii kan waamnu malee isaan Waaqa jennee nu waaqessinu. Egaa maatii Waaqayyoo akka walii galaatti warreen ergamoota hin beekne warreen ergamoota arrabsinu warreen ergamoonni numaan nuuf hin fayyadan jenne amma gaabbii haa gallu yeroon isaa amma guyyaan fayyinaa har'uma waan ta'eedhaaf. Ergamoonni nu adabuullee hin danda'u. Raajii Isaayyaas 37:35 irratti ergamaan Waaqayyoo iddoo Asorootaatti ol ba'ee nama 180,080 ajjeese jedha. Kana jechuun nama adabuu isaaniitti mul'isa. Garuu maaliif nu adaban jedhanii namoonni afaan guutanii dubbatan jiru. Barri isaa baraaraatti. Ergamoonni Waaqayyoo qiimiin qabatan akka namaa akka keenyaa fi akka keessan miti. Qiimiin qabatan gara laafeeyyiidha. Dhiifama baay'isu malee haraara kadhatu malee nama ajjeesu nama miidhuun deeman. Kana gaaffii ilmaan namootaa waliin jedhan malee namoonni fi ergamoonni waliin dubbatan miti. Maaliif nu adaburee wallee jedhan jiru. Kanaaf ergamoonni Waaqayyoo dhiphoorraa nama oolchu, qoromsa keessaa nama oolchu, nama adabu, yeroo rakkinaa tattamaan nama qaqqabu, nama sooru, nama tiksu, naannoo keenya kan buufatan isaanii tajaajilli isaanii danuudha. Kanaaf Ortodoksii Tawaahidoon yeroo hundumaa guyyaa har'aa kana hojii qulqulluun Gabri'eeliin hojjete kana addunyaan guutuun ni lallabdi. Dhaloonni immoo isa kana dhagee akka irraa fayyuudhaaf akka gaabbii galuudhaaf dhaloonni ergamaa hin beekne dhaloonni haadha waaqaa hin beekne dhaloonni Waaqayyoon hin beekne raajii Qirqoosii fi Yeluuxaa kanaaf qulqulluun Gabri'eel raawwate kana ilaaluudhaan gara Waaqayyootti akka deebi'aniif ergamoota Waaqayyoo akka kabajaniif manni qulqullummaa keenya yeroo hundumaa yaadatti. Egaa maatii Waaqayyoo tajaajila ergamootaa kana duwwaa miti danuudha. Waaqayyoo araarsummaa qulqulluu Gabri'eelitiin yeroo hundumaa gara keenyaa mil'atu. Waaqni Qirqoosii fi Yeluuxaa ibidda boba'u keessaa bishaan danfaa qorraa godhee tsabala taasisee isaan hin baase. Dhiphina keenya keessatti, qorumsa keenya keessatti, aratamuu keenya keessatti akka nu yaadatu ibidda keessa isa akka nu baasu ammallee fedhaaf eeyyama isaa isa qulqulluu nuuf haa ta'u. Warri ergamoota hin beekne, warri ergamoota hin kabajne, warri ergamoota arrabsinu immoo yeroo itti gaabbii gallee foon dhiiga isaa fudhannee gara mana Waaqayyootti deebinee dhiifama gaafannu Waaqni abbaan keenya akka nu gargaaru fedhaaf eeyyama isaa isa qulqulluu nuuf haa ta'u. Ani fuuldura Waaqayyoo kan hin dhaabbadhu qulqulluu Gabri'eelidha. Kan nu barsiise Waaqa uuma keenyaaf haadha isaa qulqulleetti dubaroo Maariyaamiif ulfaataa fannoo isaatiif kabajnii fi galanni haa ta'u. Ameen. Lakki gorfamee gorfamee anama gorfamee
لكي غرفمي غرفمي أنما غرفمي أبا بوهرا وربيو دما